Bakka nagaan dhufte. Waa'ee keen dubbataa jira taa'e. Viidiyoo rabaadha. Ayyee akkami? Alhamdulillah. Hordoftoota. Jirta? Jirra wallahi. Akkamiiti? Nagaa wallahi alhamdulillah. Intalli bar. Yeroo kana geessi? Amma halkan kana wanti dhufeef intala waa hunda qaama isii guutuu miilaa fi harkaa fi wanti guutuu walii hidhe biraa dhufe amma. Hayyee. Intala dawaa sheekarraa fuudhe san garteemi. Isa san itti godhuma dadhabe itti achi dhiyeessuu dadhabe. Isumaan qal'oo isii qal'oo sanan duraan kophaa kiyyatti godhee fayyisaa jedhee yookaan ammas illee yoo yaame Fayyisaalsi jala deemee bakka ani itti fayyisu jiru bakka tana bara jedhee kana bara gadhee amma dhufe jedhe eeggannee ammallee asii baanee Suleemaniif keedii haalli ni jiranii nama hedduu taanee dirqama dawaa itti goonee dawaa san dhuguu qabdisi. Kana bara malee of eeggannoo gochuun barbaachisaadha beektaa? Anneen gadda kanaafidha sababni ani si kadhadheef. Hordoftoonni illee natti rifachuun oolanu maaliif sarara dhorkitanii waan baay'ee haasa'aniiru karaa Feesaliin anillee beekaa gadhiise bara Feesaliin beekaa an duraan gurra si buuseen jira iccitii sana tooftaa biraatiin waraana nu qabsiisanii rakkoo addaa keessa nu seensisuuf nuti amma haaluma danda'amu joo wal gargaarrayyuu alagaa harka gallee jennaan diinni nuuf hin laafu daawwattoota mana hidhaa addaa nu galchinaan rakkoodha. Daawwattoota keenya Feesaliin beekaa gadhiifne jechuudhaan wanti Feesaliin gadhiifnefis inni nu harkatti miidhamee jechuudha miidhaa hedduu yoo nu harkatti miidhamee jedhe sababa saniin seeraan nu qabsiisee harka mootummaa jala nu galchuuf sababaa nurra barbaadaa jechuudha sanis beekatumaan anillee lash godheetumaan dhoysamaan tumne jechuudha viidiyoon boodatti tumne irraa hedduu jechuudha gadhiifnee ofirraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu kabajamtootaa fi hordoftoota fuula miidiyaa keenya nagaan keenya bakka jirtan maratti sinaa dhaqqabu siniin jenna. Egaan hordoftoota keenya warri nu hordofaa jirtan martinuu bakka jirtan maratti galatoomaa isiniin jennaa irra deddeebinee ammas immoo hordoffiin keessan nu faana haa ta'u. Egaan akkuma beektanuu akkuma kaleessa dheengaddarraa torbee torban dura nu hordofaa turtan haala sochii keenyaa hundumaayyuu argaa jirtu hunda osoo hin taane muraasa isin biraan ga'aa jirra. Kan nuti isin biraan ga'aa jirru guyyaa keessaa yoo xiqqaate waama daqiiqaa 10 waan gaggabaabduudha jechuudha. Taateewwan hunda waan aarsaa nu kaffalchiisuu fi bu'aa ba'ii jeequmsa inni qabu hundumaayyuu dhoksaa jirra. Hunda osoo gadi baasneeti waan garaa nama nyaatu hedduutu jira. Egaan akkuma argaa turtanii viidiyoo irratti jechuudha. Faayyoon haala isheen keessa turte argaa turtanii. Egaa akkuma beekamu isheenis jaalala ishee osoo hin taane warra ishee ergantu jiru yookaan warra kana ishee hojjechiisantu jiru jechuudha. Jallattoonni warri jajjabaan hundeen jaraa eessa akka jarri jiran yoo wallaallayyoo warra hundeen jaraa jajjabaatu jiru jechuudha kan ishee ergan. Isheen ergamteetu kan kana taasisaa jirtu. Faayyoo siifan fidaa faayuma viidiyoon amma dura isin dhaqqabee ture jechuudha. Argitaniitu warri argitanii hordoftoonni hedduun keessaan illee yaadota tokko nu gaafataa turtan yookaan nu dhiyeessaa turtan. Galatoomaan isiniin jedha. Akkasuma immoo jechuudha faayyoon inshaallah yoo rabbi ishee fayyise fayyaa isheetti ni deebiti jennee abdii qabna. Akkuma argaa turtan jechuudha qabamtee jirti qabaa jabaa suuf waliin haasawa taasisan keessatti maal jira akkuma argaa jirtan turtan jechuudha Yusuf wajjin haasawa taasisuu keessatti faayyoon kan haasa'aa jiru see miti kan haasawaa jiru jinnoota biraati faayyoo jechuudha faayyootu maqaadhaa socho'a malee lafeesee foon isheetu socho'a malee ishee miti kan socho'aa jiru yookaan kan kana hunda hojjetaa jiru jinnoota jechuudha isheen qaamni ishee guutuun isheen adooddeeyyuu isheen sammuun ishee adoodee jira waan tokkollee jechuudha jaratu fuudhee olii gada deemaa jira malee biyya irraa waliin dhufnee waan doonii irraa kaffallee finnee maalidha waan irraa kaffallee nuu deebisii Yusuuf wajjin jechuudha argaa turtanni viidiyoo irratti wanta dubbataa turte hundumaayyuu kanaan jechuudha amma nuti ishee kumanna kan akkas godhaa garuu ishee osoo hin taane jinnoota kanaaf immoo isheedhaafis du'aa gochuu qabna isiniin jedha. Inshallah akka rabbi fayyaa isheetti ishee deebisuu du'aa godhaa fi bakka jirtan mara. Akkuma beekamu gaa Yusuf yeroo ammaa bu'aa ba'ii baay'ee keessa jira qophaa isaa ta'ullee jechuudha. Akkuma viidiyoo irratti argitanii turtan Suleemaniin faawwaamaa magee faawwaameen si obaasa jedheetu dawaa walitti qabeefi jechuudha akka sheekni itti himanitti qopheesseefii ture. Dawaa sana immoo akkaataatti ishee obaasu dhabeera ofirraa dhorkaa jirti. Harkaa dhuguu diddanii ajaawaa na ajjeesuu wayyaa na ajjeesii morma koo naqale jedhaa turte jechuudha faayyoon na ajjeesii anin dhuguu jettee jeequmsa irratti kaasaa turte jechuudha harkaa sadarkaa harkaa dhaatee garagalchuu
kan geesse wallaansottiin qabaa ture. Wama hundaafiyyuu nutis yookaan kan gara fuulduraatti bira deemnee gargaarru ta'a yookaan immoo innumtiyyuu nan dhufa naan jedhaa ture amma yeroo dhiyoo keessatti na eeginaan jedhaa ture bilbilaan waliin haasofneerra inshaallah yoo inni dhufu waan tokko tokko dubbannee haala hundumayyuu mijeeffan. Kana malee immoo Feesaliin erga inni rukutameetii maaliif baasta? Maaliif Yuusufiin dhorkita warreen naan jettan isin adeemsa hundumaayyuu quba hin qabdan. Garuu waan ta'etu jira yookaan waan adeemsifamaa jirutu jira yeroo ammaa kana jechuudha. Feesal adeemsi inni deemaa jiruuf sababni inni as dhufee manatti deddeebi'aa jiruufi as dhufee nama of rukuchiisee dudduuba isaatiin waraana mootummaa fiduufi nan dhiige jedhee waraana mootummaa fidatee jeequmsa nurratti kaasuuf. Jarri warra jinnootaan adeemanidha warra siiriin adeemanidha. Yoo waraana mootummaa isaan qabsiisneeyyuu jechuudha yeroo yakka gurguddaa nurratti dalagan yoo isaan qabsiisneeyyuu waraana mootummaa harkaa dhokachuu danda'an baduu danda'an. Waraana mootummaa akkuma beektan egaa waan ijaan argu sochoota malee waan amma ka'ee amma nama biraa dhabamu akkam gochuu danda'a waraanni mootummaa waan gochuu danda'u hin qabu. Kanaafuu osoo jara qabsiisne illee waraanni guyyuma guyyaadhaan dhufee kan maallaqa nurraa nyaatu ta'a malee faayidaa tokkorra nuun oolchu. Jarri garuu nuti warra quraanaati waan ta'eef hin dhokan. Yoo jarri dhufanii nu qabanii yoo nu qixaaxan jechuudha. Yakka biraa keessa nu galchanii yoo inni fidee waraana nu qabsiise rakkoo biraa keessa seeni. Akka nuti jechuudha wal dararree yookaan jara kanaan wal dararree wal harkaa baanu osoo hin taane qaamni biraa immoo nu qabee jennaan mana hidhaa addaati kan inni nu galchu mana hidhaa lafa jalaati. Achi keessa gallee jennaan haga nuti sagalee keenya isin biraan geenyu kanayyuu dhabuuf jirtu jechuudha. Sagaleedhuma haganaayyuu argachuu hin dandeessan gaafasan. Kanaaf jecha maaliifan of qusadha jara rukutuurra jarri gara kamiin deemuuf gara qaama mootummaatiin deemuuf. Qaamni mootummaa immoo as keessatti biyya kana keessatti yeroo ammaa kana ijoollee Oromoo bakka hundaa adamsee akka qabaa jiru dhaga'aa jirtu jechuudha bakkoota adda addaati. Fakkeenyaaf kaleessa dheengadda mucaan tokko osoo jara baqatu waraana baqatu mootora faatti bu'ee jedhan. Mootoraan kan inni rukutamee dhiigee lafa ciisu sanuma fuudhanii mana hidhaatti darban. Mee warra nama miidhamaa akkasiitiifuu garaan laafnetu osoo nu arge osoo nu qabe osoo Feesal waraana nutti fidee nu qabsiise garaa nu laafa. Kun waan biraati jechuudha. Kanaaf jecha nu qusadha. Kanaaf jecha ergannatitti dhiigee dafee akka inni ba'u filadha. Namoonni hedduu keessaa waa barreessaa turtan. Maaliif dhorkita? Yuusufii maaliif lolta? Feesaliin maaliif gadi dhiistu? Maal jettanii nuun qabaa turtan. Amma Feesal naannoo Yuusuf jiru baree jechuudha. Bakka faayoon jirtu baree waraana fudhatee dhufuudhaaf waraana mootummaa. Waraanni mootummaa dhufee nu qabee jennaan nuti akka jaraa tooftaa ittiin dhokannu tooftaa siirii hin qabnu. Rabbi irratti hafneetti kan jiran. Quraana Rabbitti hirkanneetti kan jiran. Kanaafuu akkamitti as keessatti dhiigsinee waraanni jaraa akka nutti dhufu goon. Isa jedhuufan Yuusufiin dhorkee akka inni nurraa ba'u filadhee jechuudha. Yoo Yuusufii rukutuu argan fakkeenyaaf yoo nan kanan dhokadhullee ta'ee Yuusuf yoo qabamee jedhee waraanni mootummaa Yuusufiin nu harkaa fuudhee jennaan eenyuun gaafan? Eessatti arginee isaan gaafan? Eessatti mana hidhaa gallaan bilbila isaallee harkaa fudhatan? Mee akkamitti nu faana dubbachuu dandeessu yookaan nu hordofuu dandeessu? Akkamitti Yuusufii nagaasaa baruu dandeessu? Eenyuun gaafan? Nama wabii nuuf ta'uu hin qabnu jechuudha. Achi keessaa nu baasuuf nama wabii nuuf ta'uu hin qabnu. Kanaafuu rakkoo sana duratti beekadheen didee jechuudhaan Feesaliin akka inni ba'u kanaafan barbaade. Egaan kanaan jechuudha kanaaf tooftaa sana fayyadamneetu isa akka ofirraa baasnu taane. Yuusuf illee kanaaf laaffate. An kana dursee jechuudha Yuusufiin iccitii kana isatti miin jira jechuudha. Akka ani sammuun koo akkan itti yaadee xiinxaletti adeemsi deemaa jiru sanadha. Erguma nuti isa baasnee kaanee namoonni dhufanii mana rukutan jiru eenyu akka jarri ta'an garuu yoo baanee ilaalle tarii waraana sanatti dhufeessa jedhuuf callisnee jechuudha akka nama mana keessa hin jirreetti. Yookaan isa immoo guyyaa yeroo biraallee jechuudha baanee waa bitachuuf ofitti amanamummaa hin qabnu turre. Maaliif waraanni sun yeroo nuti baanu akkuma Suleemanii karaatti rukutan yoo nu godhan nu qabsiisuu danda'u karaatti. Kanaaf jechuudha kanaaf of eeggannoo goonee akkasitti naaf hubadhaan isiniin jedha. Darbee ammas immoo Yuusuf amma yeroo gabaabduu keessatti nan dhufa jedhee naa bilbilee ture haganni dhufutti jedheetan nagaa kana isinitti dhaamaa jira jechuudha. Kanaan immoo inshaallah yoo Rabbi jedhe yeroo ammaa kanatti immoo haalli faayoon keessa jirtu akkuma argaa jirtani yoo Rabbi biraa ta'e isa dhumaa fakkaata. Kanaaf amma baay'ee jabaataa jirti baay'ee cimaa jirti jechuudha. Yuusuf kanaan dura qophaasaa dawaa meeqatti gochuu danda'a. Amma garuu itti jabaattee jirti maaliifi dawaa jedhameen kana dhugdee jennaan tariitii
waan jechuudha qulqullooftu fakkaatti yookaan immoo waan ni fooyyoftii jedhanii jedha sheekni akka Yusuuf nuuf himaa jirutti jechuudha ni fooyyoftii kana booda xiqqoo ishee ni fooyyofti jedhanii jedhaa ture jechuudha. Kanaaf ammas inshaallah fooyya'uun isheen oolu fayyuun ishee illee hin oolu yoo rabbi jedhee du'aa nuuf godhaa du'aa keessanii nu bira dhaabbadhaa ishee illee akka rabbi ishee tasgabbeessu akka rabbi qalbiitti ishee deebisu akka rabbi jinnoota ishee keessa qulqulleessee faayoo qulqulluutti deebisu faayoo qulqulluutti deebisu biyya irraa wajjin dhumne akkuma jedhan baarrallee jechuudha kaffallee fi baafneef hin jedhanii waan baay'eedha kan isheen haasawaa jarri taasisaa turan keessatti jechuudha waan baay'ee dhaga'aa turre kanaaf iyyuu jechuudha baay'ee waan nama sodaachisuudha yeroo ammaa kanatti waan baay'ee cimtee jirtuuf nutis deemnee gargaaruun keenya noolu homa hundaafuu amma Yusuuf yoo dhufee jedhu waliin maree goona jechuudha yoo Yusuuf dhuftee bakka nagaan dhufte taa'e waa'ee keen dubbataa jira taa'e viidiyoo rabaadha ayyee akkami alhamdulillah hordoftu jirra wallahi akkamiiti nagaa wallahi alhamdulillah intalli bar yeroo kana geesse amma halkan kana wanti dhufeef intala waa hunda qaama isii guutuu miila fi harkaa fi wanti guutuu walii hidhe biraa dhufe amma intala dawaa sheekarraa fuudhe san garteemi isa san itti godhuma dadhabe itti achi dhiyeessuu dadhabe ilmaan qal'oo isii qal'oo sanan duraan kophaa kiyya itti godhe fayyisaa jedhe yookaan ammas illee yoo yaame Faisal si jala deeme bakka ani si itti fayyisu jiru bakka tana bara jedhe kana bara gadhee amma dhufe jedhe eeggannee ammallee asii baane Suleeman ifkeedii allee ni jiranii nama hedduu taane dirqama dawaa goonee dawaa san dhuguu qabdisi kana bara malee of eeggannoo gochuun barbaachisaadha beektaa anneen gadda kanaafidha sababni ani si kadhadheef hordoftoonni illee natti rifachuun oolanu maaliif sarraa dhorkitanii waan baay'ee haasa'aniiru karaa Faisaliin ani illee beekaa gadhiise bara Faisaliin beekaa an duraan gurra si buuseen jira iccitii sana tooftaa biraatiin waraana nu qabsiisanii rakkoo addaa keessa nu seensisuuf nuti amma haaluma danda'amu yoo wal gargaarrayyuu alagaa harka gallee jennaan diinni nuuf hin laafu waa daawwattoota mana hidhaa addaa nu galchinaan rakkoodha. Daawwattoota keenyaa Faisaliin beekaa gadhiifne jechuudhaan wanti Faisaliin gadhiifnefis inni nu harkatti miidhamee jechuudha miidhaa hedduu yoo nu harkatti miidhamee jedhe sababa saniin seeraan nu qabsiisee harka mootummaa jala nu galchuuf sababaa nurra barbaadaa jechuudha saniif beekatumaan anillee lash godheetumaan dhoysamaan tumne jechuudha viidiyoon boodatti tumne irraa hedduu jechuudha gadhiifne ofirraa oofne jechuudha saniifu ka isaa sababa seeraa waan akkasii dalayne haga mucattiin tun bakka qabattutti amma nuti cinqiin nu keessa jirru cinqii faa'uti agartaan daawwattoota keenya waan isin tun haasa'utti jirtu waan faa'uu haasa'u jirtu agartanii jirtan.